Lafa rakkoon nu geesse. Khalaas, obboleettiin booyi. Warreen garuu as yaanee biyya ambaa tana keessa hi dalagannaa, ni jijjiiramnaa jettanii yaaddanii as hin bahinaadhaan isiniin jaa. Biyya teessanii Rabbi isinitti haa kennu, qabeenyaas biyya teessan keessa carraaqadhaadhaan isiniin jaa. Biyya namaa keessatti namaaf hin gabroominaa akka keenyaa kanattiin isiniin jaa. Ijoollee tana harkanne Bilqiisa illee akkana dhukkubsatee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkuma argitanitti Bilqiisaan dhukkubsatee kunoo numa argi jirtanii gaara keessa jirra. Michiyoo tanas, michiyoo, maqaan kee maali? Asma. Asma, ati yoo mucaa maali maqaan kee? Sultaan. Akkam, maaltu karaa kana isin fida osoo beektanii akkana rakkoo ijoollee Bilqiisaan nurraa dhukkubsatee jirti, silaa karaa kana silaa nu xumurra. Ree amma ijoollee tana agarree, alhamdulillah, isaanumaa nin gaafanna, nu himaame. Nama hedduudhaatu gaara keessa dhume. Haye. Isee gaara keessaa gayyaanu. Haye. Ilmaan Oromoo hanqan qabu hanga gaara keessa dhume. Irra guddaan achi keessa waan jiru si fakkaata. Hedduu nama mararasaniifu, wallaahi alhamdulillah, nutis baanee achi keessaa isin bira dhufuudhaaf hedduu tokko galatooma isin jedhama. Warrin biyya jirtan akka biyyaa baatanii kara biyya ambaa asii yaana jeetiin isinii dhaama. Biyyuma teessan keessa taadhaa, biyyuma teessan keessa carraaqqadhaadhaan isiniin jaha. Obboleeyyan kiyya, nama obboleeyyan kiyya saahiba wajjin karaa kana kan dhume, kan dudu'ee hedduudhaa jiraan isiniin jaha. Ijoolleen saahibban kiyyaa kan wajjin karaa yaa'aa jirru gaara keessatti kan dudu'ee hafelleen hedduudha. Lakkaa'ee hin fixu. Warreen garuu as yaanee biyya ambaa tana keessa hi dalagannaa, ni jijjiiramnaa jettanii yaaddanii as hin bahinaadhaan isiniin jaa. Biyya teessanii Rabbi isinitti haa kennu, qabeenyaas biyya teessan keessa carraaqadhaadhaan isiniin jaa. Biyya namaa keessatti namaaf hin gabroominaa akka keenyaa kanattiin isiniin jaa. Anilleen wallaahi namni bakka tana dhufe ka biyyattuu namni habuunsooytu beeyta. Silaa wallaahi gaara rakkoo gaara kana keessa jirtu tana sani jennee waan himuu dandeenyu miti. Alhamdulillah, garuu wanni dabare dabare taganaatiif barnoota nama yaadutti barnoota ni taati. Arraan tana hunda Bilqiisaa teenyallee dhukkubee nutillee akka dhaga'ametti edda dhahaman jechuu jiranii, ijoolleen mana akumaa keessa hedduu ciciisu jira. Reefki namaa keessaa ban qabnee bakka tana jira. Qabri reefki namaa awwaalcha hin qabu. Hiraata qurxummii, hiraata allaattii taana gisee hundaa. Yaa obboleeyyan kiyya, nuti warri biyyaa wajji baane, kan wajjin firii kan hisaaba hin qabne wajji biyyaa baane, garuu hanga wajjin as geenye jira, hundinuu nu biraa dhumanii dheebuu beela. Saniifuu yaa obboleeyyan kiyya, rakkoo karaa kanaan nutumaatu arge. Ammallee nutillee rakkoo beelaa fi aduu fi qabbana gaara kana keessa jirtuu fi roorroo dallaalaatii wajjin waan nu qunname nuti beeka rakkoo nu ni geesse. Khalaas, obboleettiin booyin. Hin booyin, khalaas, waan tun dhumte. Gaafachiisinii dhiisa haa. Khalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun akka gaa manaa bahan taatu akkatti manaa baane nuti ijoollee dhawamteef kaanis marree dhufna jenneeti, ijoollee duute ta dhumte ta fuula isaaniitu hin beeksifne tana tanaan arke. Ganaa nama du'ee sin agarree, ganaa awwal marraa dhareef ka arkeen beeku. Saniifuu hedduu rifadhee, rifaatuu sanirraa kun niin dhukkubsadhee, akkuma agartanitti na dhukkuba. Insha Allah ijoollee, wallahi amma ijoollee tana kun akkana wal agarre, karaarraa agarre. Insha Allah amma isaanuma wajjin galuu deemna. Du'aayii nuu godhaadha. Insha Allah Rabbi nagaan sanatti isin haa deebisuu nuun jaadha. Anis akkuma na agarte kana kun ni mul'ata kanarraa dhukkubni. Akkuma argitanitti, daawwattootaa fi hordoftoota keenya, alhamdulillah, Rabbi nu garsiise, alhamdulillah jennaa. Kunoo isaanillee reefgaa meeqa argine jiran. Mucaan kun haa nama hedduu nu bira dhawamee numaa awwaallee isin ija'u jira. Fa akkas waan akkas ta'eefu amma karaa sanaatti deebi'uu jirra. Karaa kana hanga deebinu viidiyoo osoo mana jirru mana wajji teenyee ni marraa jira. Akkasiifu maal jettan Bilqiisa, maal jettamee ati? Ani waan hin jiru si qabanii nolladha daawwachaa ni jira. Bilqiisas daawwachuu jira. Saniifuu jechiin qabbana qilleensaasi. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya kan ijoollee teenyaaf dhaamu jiru, ijoolleen biyyaa kaatee akkana biyya namaa karaa deemtu akka ifitti hin taphanne, ijoolleen qaxarri akka qaxara if hin cabsine, biyyuma teessanitti dalagadhaa. Biyya yoo dalagatan keessumaa biyya teenyaarra jirtu dalagaan nuutu hin beekne malee, dalagannee biyya teenyatti waa meeqa godhannee biyya kee, biyya ilma abaluu si beekan, ilma haati abaluu dhalte, haadha abaluu dhale, maqaa keetiin haadha teetillee yaaman, biyya san akkamitti biyya san irraa baatanii biyya nuti kartoonatti na bashoollee nurra faayidaa qabdi. Akkuma agartan kanatti dhiilloon asuma buluu deemna. Kun waqtiileen akkanuma nu kuttee jirti. Magaalatti gabbaanee bikka kanaas hin beeknu, hanga bikka makiinaa dhayinu manni namatti taphata. Ille bikka irraa yaanu hin beeknu. Saniifuu gaara kana kanuma buluu deemna inshaalla. Du'aa nu godhaa. Du'aa nu bira dhaabbadhaa inshaalla, akka homaa takka nu hin qunnamne. Kun ogaa xiqqoo booda gizee bullee inshaalla ganama kaanee bikka makiinaa barbaadanne sana gad deebina. Akkuma agarta cinqiin biyya namaata akkanaati. Kun namni odoo mana qabuutis namni gaara keessa ni bulaa, odoo biyya qabuutis kun biyya firraa bahee gaara keessa galaa, akka bineensa gaara keessa akkana hollatee jechuudha, dhaamochaan akkana inni bulaa jechuun mana owwaa keessaa bahee. Namni waa meeqa harka ilmi namaa kan biyyaa beesu cinqii meeqa harkeetuma, cinqii meeqa dabra. Inshaallah waa hallee numa dabrina yoo Rabbi je'ee. Du'aayi nu godhaa. Kanu akkana qabbantiinis akkana nu godhu jirti, anna dhukkubaa, ijoolleenis darani dhiisi. Inshaallah du'aayi nu godha. Kanuma dhagaa kana keessa bulla agarsiisi, dhagaa kanallee yaa ijoollee. Amma Qonnoo hafe nuti immoo chi gabboo bakka makiinaa inshaalla ganda tokkotti chi bahuu fi ati gaaruma tokkoon nu hafe, bariinaan achi baana inshaalla du'aa. Har'a akkuma argitanitti dachii tana rafna. Dachii tana rafnee insha Allah baruu ganama akkasii karaa keenya deemna. Kunoo gaara nu dukkanaawee jira. Viidiyoo nu dhaamsina. Daawwattootaa fi hordoftoota, du'aayii nu gora, du'aayii nu gora, du'aayii nu gora. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota, akkuma argitanitti an gurraachooma, khalaas jiruu hin qabu. Kunoo ijoolleenis karaa gaara kana keessaa deemu jirra. Ifirraa laali gaa hay. Suuta. Suuta. Daawwattoota, du'aayii nu godha, du'aayii nu godha. Suuta, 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 suuta. Ni jirta, kottu kottu mee si eeguun ani, kottu mee si yaade koo. Balqiis.